Haleluya. Fannoon Yesus seera duraan ture diige. Kanaafuu seera diige jedhee tanan si gabaabsee siniif jedha. Durii akka namni beekutti seera ijaaru. Seera ijaara malee seera diigaaree kan keemmoo seera diigeetti dhaabootti na hiikee ijaarsa duraas diigee namatti na dabalee. Seerri gaafa uumamu utubaa sirna qabu sirna waaqaa dhaabee qajeelche kan saamuu mi'ammaaf dabaa. Gaafa duumessiif samii uumama gararraa diriiru. Gaafa seexan lukkuu fi dargamoota wajjin waaqeffannaa hiriiru. Gaafa dukkanni deemee ifatti gargar ba'e. Gaafa tulluun dhibamee lafa keessaa jol ba'e. Bara caalabbuun gadi fagoon diriireetti lafa uume. Bara dhugaan qaramee hamni mootti dhoome. Bara sagalluun dukkana baasaa ture. Bara uumamni afaan tokko dubbatee dhaawanii isaa ture. Bara dachaa edee keessa eebbitti dhangala'u bara qe'ee addaan keessa gammachuu dambali'u. Bara hunduus beeku uumaa isaa dagatini. Bara namni naamsa cabsee qullaa isaan salphatini. Otoo kun jiraatee otoo kun itti fufee silaa seerri maal fuudha silaa hojiin qabu ture waaqaaf nama walakkaa silaa dheekkamsuun bu'aa miidhagga bakakkaa. Garuu naamusaan akka bu'uuf seeratu dhufe namaaf waaqatu sirna baasee eeguun qaba kanaaf. Garuu eeguudhaaf humna dhabnee utuu itti rakkadnu dhibee dhaalaan qabannee utuma dhukkubsannu. Uleen seeraan dha'uuf mataa keenya nu marsee karaa nuti dheeratee mogolee keenya ijarsee. Duuniin yookaan himmatee utuu nutti garmaamu billaan seeraa qalamee utuu nutti walwaamu. Sagaleetti dhageenyi mandara keenyaa tasaa akkasii dubbate natti gotii kee baasa. Malee ati qalamtu utuu nan isiif jiru ofiin ifutti fudha billaan seeraas hin jiru. Hin garfamtu ati yookiis hin fannifamtu. Seeneen ol si galfadha alatti nambifamtu. Jedhee gaafa natti muumilli kun naafate daandii natti mul'ate jedhu gosu ni dhaabbate. Naannoo koo gaafa naaru awwaalli duwwaa tafe ani sagalee kufi boqonnee na rafe. Akka nagaan jiru iyyuu ani gaafa safaree dhiiga isaa gallammetu cubbuu koo narraa haree. Malee maaleen qabanii waan ani mukaan biraa addunyaa keekee dha'oonaa dhamaan isaa jira. Yesus koo qabbana koo jaalalli ishee dhiifame bifti isaa siin argamee mul'ifamee dhugoome. Jechaa malee gochamaan jaalalli isa kamii laftuu ragaasiif baate dacheessoo ta'esan. Dhiigni keenya dubbata afurii nan baafadhu naaf galee tan adeema malee karaan gaafadhu. Galatoomi karaa koo yaa isaan sirra dhufee. Ifa keetu naaf dhifee. Jadi kerana bahasa naga bokor menjadi bokor biasa sejudu bukan sahabatnya, mungkin situ bokor di mana ni bonde. Bonde si boleh nak istri bahasa boda, berrugi awal mana mana si boda. Untuk sinar kita ni sebaik itu tuan joru, seorang nanti fakir mereka khusus bermaru. Wajah kau mereka dubi pun saya kami doa fakir ini jelas cuma tidak ni. Nyanyi seorang tahu isbetar dan ture, kita kini hendak foto dan fure. Kerbatan ini kami utama abad aku mereka sebabnya utama dan abad nu. Mereka kini sebab ni kita turunlah. Nanti kini sebuah juga kini ada. Abdi manajernya utu yang tercalon itu kini signifikan di jejak kamu. Kamu cina kerja dengan kisah ture, kaki matu dan timah itu sih ture. Nama berarti jika ibu yang timah magi, kenapa si arah dari bapak utaraki? Di sana belum teruntuk lorong itu gak berdonasi. Anak muda dari mana mana alami, karena jadi kopi. Kumada cas dari ramu mana masih sana, cici nanti sungguh bisa kakinan. Untuk apa sentani sedang makan dek kamu buat finani video untuk bukan nama. Untuk sinar kita ni beri tiba sana berada di Yusuf dari Yusuf ke mana? Berada cekok stes saudara anak bukti. Ifaketi bermata bukan aku dah bukti.
bookeen ajaa udamee itti fakkaatu. Bara toluun dhokatee gola dukkanaa ta'e bara jalaa gootumee gaarii lafarraa ta'e. Bara dhibi maroo beekaadhaatti makame bara soomii barraa'ee dhugaanitti haqame. Bara jalloonni sirbaa abbaan dhugaa warqamu bara dhuunfaa hunda beekaa birrii sarbamu. Bara sagaleen abdii lafarraa daguugame bara gaddigee daruu gammachuun haguugame. Bakka kaanifa baatu guyyaa tokko as ba'e kunoo bu'aniifa sana dubbadhe as ba'e. Addunyaan haala kanaaf tokko jedhee jalqabe kunoo anis boqodhee uffee jedheen gaggabe. Hafuura dheeraa baasee dhibba dhugaa dhafe faarfannaan gara dhabe sodaan barreessisaa fe'e. Ilkaan boqolfa argee aluuf qabuun dadhabe waantichi bara sanarraa dhufee saccabe. Wayuun fi ana dursee daandii natti agarsiisa. Leeyyoon irraa ajjeese gootummaa na barsiisa. Dubbii sanatti ijjata akka meeshaa waraanaa moo'ichaan na hoogganee toofis deema afaan. Addunyaan si wajjin yeroo wantoota roobitoota kaafii gosa dursa namoota na godhitu. Aduun nama gobeessu nama gubu qabana gaafa siin wajjin jiru nama akkana. Hooggansi finxaalessuu gaafa biyya fincilu mootummaan kee shira hooggansi morkatu jiru. Angoshiran tatami gaafa fincilu mootii bulchiinsa fincilan sana turgaadha gooti. Faayidaa lafa kanaa gaafa badee turturu waan buusi qabasi inni mokorro. Jireenya du'a ta'ee gaafa dachee qollattu dhimma koo keessaa qabu waa jira toggattu. Qaata naaf murte murtoo jireenya dhuma hin qabne dafkeetii na dhaalchisu utuu itti dadhabne. Mootummaa bara baraatti iddoon haala koo achi cufadheera gurra koo addunyaan yaada wajji. Isatu na waammate yoo na waamte na waadhu waamicha sirbadhuudha. Daldalli gosoonni kana buufadhu bu'aa. Daandii keenya gargar isatu na waammate akka hin arginetti of keessa na kaawwate. Maarree baga keessa hunduu ijoollee mootichaa. Mootiin du'aadhonii takkaa hin dhalane Yesuus tokkichaa. Yesuus moo'ee jedhaa gammada irreechaa yoo sirra dheeressas hunduu na mudachaa.